Galmin Obojawar Muhammad Farati Jechiraga Abale Alanga Guya Ara Aka Kenamu Mani Murti Belama Kabateti Jiram Galmin Obojawar Muhammad Kunfa Ilalamemo Akami Yo Ilalame Akamin Ilalama Ole Wanjuru Gama Kesan Yesinam Odefano Kenna Gama Bratin Imotum Warani Tigray Iro Magala Kombolcha Kabatutim Fanno ni yokan dargaggoonni amaara waraanna Tigraay kana dura dhaabbatanii loluudhaaf yeroo jedhan waraanni Tigraay kuni dargaggoota amaara 100 ol ajjeesee biyyatti dabaluun isaa beekameeti jira. Mootummaan naannoo amaaraa ariifatu guddaadhaanii labsii ariifachiisaa jabaa tokko baaseeti jira. Labsichi naannoon amaaraa muddamee baase kunillee maalii waan jedhus gama keessan dhiyeessina. Nagaasin irraanfannee akkam jirtu daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa? Nageenyi keenya bakka isin jirtanitti isin haa ga'u jecha ejjemmarraa odeeffannoowwan kana kurfeeffannee dhufneeti jirra. Odeeffannoowwan kana isin biraan gaha. Warroonni YouTube channel keenyaa subscribe hin godhin. YouTube channel keenyaa subscribe godha. Like, share gochuudhaan nu jajjabeessa jecha. Amma kallattii maan gara odeeffannoo keenyaa guyyaarraa kanatti isin ceesisa. Galmeen Obbo Jawaar Muhammad faa Obbo Baqqalaa faa irratti jechi ragaalee abbaa langaa guyyaa har'aa osoo hin dhagaamin hafe. Manni murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataa guyyaa har'aa eegalee galmee Obbo Jawaar Muhammad faa irratti jecha ragaalee abbaa langaa dhaga'uuf beellama qabateeti ture. Galmee himataa Obbo Jawaar Muhammad faa namoota 24 irratti jecha ragaalee abbaa alangaa fuudhuuf irratti beellamee turus jecha ragaalee osoo hin fudhatamin hafe. Abukaatonni himatamtoota Obbo Kadir Bulloo gareen abukaatota himatamtoota ajaja manni murtii Obbo Jawaar Muhammad dabalatee namootni 4 dhimma isaanii iddoo isaan hin jirretti haa ilaallamu jechuun murteessee mormuun manni murtii waliigala federaalaa ol iyyannoo galfachuu isaanii himaniiti jiru. Manni murtii waliigala federaalaa dhaddachi ol iyyannoo yakka lammaffaas ol iyyannoo abukaanota ilaallamee murteen hanga kennamutti adeemsi jecha ragaalee fuudhuu akka hin adeemsifamne dhorkuu isaa Obbo Kadir himan. Obbo Jawaar Muhammad, Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Hamzaa Booranaa, Obbo Dajanee Xaafaa murteen manni murtii kennuu qaama seera raawwachiisuun kabajamaa hin jiru. Qaamni seera raawwachiisuu hanga seera hin kabajinetti manni murtitti hin dhiyaannu jechuun dhaddacha irraa hafuu isaaniitiin dhimmi isaanii iddoo isaan hin jirretti akka ilaallamu manni murtii ajaja kennuusaa ni yaadatama. Egaa akka Jawaar Muhammad faa arma dura yoo manni murtiitu kanama gadhiisu taate poolisii yooma san deebisee qabee nama hidha. Akkasitti namoota hedduutu hidhame keessaa yoo hooggantoonni abaa'oo haala san isaan mudataatii jira. Kanaaf nullee yoo manni murtiitu kaganu dhiisu taate deebinee qabamne qaama seera raawwachiisuun hidhamuun kenna waan hin oolleef mana murtiitti hin dhiyaannu jechuudhaan Jawaar Muhammad faa yeroo darbe mana murtiitti hin dhiyaannu jedhanii murteessuu isaanii ni yaadatama. Murteessan ammallee itti oofanii akka jiran ragaan amma guyyaa har'aa abukaawota isaanii irraa bahe kun ni mul'isa. Manni murtii waliigala federaalaas ol iyyannoo abukaawota kana ilaaluuf akka lakkoofsa Itoophiyaatti 37 bara 2014 beellame. Gama biraatiin abbaa alangaas akkaataa ragaaleensaa jecha itti kennan ilaalchise. Manni murtii waliigala federaalaatti ol iyyannoo dhiyeeffachuusaa dhageenyeerra jedhan abukaachonni himatamtoota Obbo Kadir Bulloo. Haa ta'u malee abbaan alangaa ol iyyannoo dhiyeeffachuusaa mirkaneeffachuuf yaaliin taasifame hin milkoofne. Manni murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataatti dhaddachi shoorkaa fi yakkoota dhimmoota dheera tokkoffaa galmee Obbo Jawaar Muhammad faa namoota 24 irratti ragaalee abbaa alangaa dhaddachaa banaaf ifatti jecha isaanii akka kennan jala murtii kennuu isaanii ni yaadatama. Egaan waa'een Jawaar faa kana fakkaata. Jawaar faa hanga ammaatti mana murtiitti dhiyaachuu didaniiti jiru. Manni murtii bakka isaan hin jirretti dhimma isaanii ilaaluudhaaf iyyaalullee abukaatonni isaanii hin ta'u jedhanii waan mormanii ol iyyannoo dhaddacha federaala ijibbaatti waan galfatanii fi hanga ol iyyannoon isaan galfatan suni waan tokkorraa gahutti
galme isani akka illallamnes jedameti jira jawar muhammad fam abadan dafne mana murtitin dianu jechudani turani tijiru namoti garin obbo jawar muhammad fa ida irramati bahu wan fedahin qabnefim mana murtiti diachu didan jechudanis yade sani kenata tijrum odefanno ge nagam bratin finchilton ni tigray magala kombol chatim yero qabachudaf serniti Fanon amara dura dabbate wa murmevi warra isan dura dabbate dibba ol halerudan biyetja kadabalan gabafamem. Finchilton ni tigray magala akaba wallo kombulchati darga gocha dibba ol ajjesan jechudan kan hime immotu motumma federalatim. Shururke sante pelle magala kombulcha lo ese nun arral kandarga gocha magalati dibba ol hiririse ajjese jeda dubbiman motumma Dr. Lagasatulu Ibsa Basin. Dabalatani finkiltoni tigrayi lo ani kan senan magala dasefi kombulcha kesa kabenya samufi barbade sus imaniti jrum. Finkiltoni tigrayi sambata magala guditi ki bawallo dasse sambata mo kombulcha to achu isani beksanis motumman ammalle wakahut jram. Nannawa magalota kaneniti lolli jaban adema akka juruga basalen nimulisum. Magalota kanen chati tajajila bilbila fi interneti wana dakitef maltu akka cha ajru ala walabata en mirkane sun indan damnem. Ega mumiju ministera avi yaman lamile nutopia hundi imma idile isani yero tursisani umna fi meja akabanin garad dawarana akka duran gafatani tijurum. Ega lolli bifa harawan jalkabati jira bifa harawan asidema tijuram. Dubbin bifa harawan fula jejjirate gama lolati jemati jirtim. Motumman nannu amara fi manni mare nannu amara akka maleka muddabe yaa'i arifachiisa afraffa waggato kuffa baroji jaffa gaggesun waamicha arifachiisa dabarsaniti jirum. Humni gare adda bilisumma umma tigray alella bal ata e ummata amara ratti rawochun ajjesa salbisa. Kabenya sama fi barbadesa Ethiopia di guf kabso du afi jirenya chaisa jrachu manni maricha ibseti jram bala permadumma kakabajru kolachu ojiolan summa sera kabachisu idilen injifachu ala indandam nirra gau imeti jram manni maricha ya i arifachisa guya kalesa gagesem murto wa micha atatama dabarseti jram murto kunima inni tokofa Tajajili la tamu akata barbachi summa isan madalame kam murta uta em. Rabbile motumma kam iyu tajajila idile addakutun. Bajata dabalate wankabu hundan. Duula birmadumma mudate. Kolachun dimmota dande surati akka hirmatu murta eti jram. Kanajetun nannu amara kisati wajirale motumma ukundi. Hoji dabani hoji nisani hundi. Bajan nisan fayedaman hundi. Warana warati gray ufra kolachu kanarati akka bobbafamu. Manni mare nannu amara dabarseti jram. Lamma farati konkolatoni motumma hundi. Giddugala tokkotti waliti kabamun. Tajajila dula birmadummaf akka olan murta eti jram. Milka ina dula birmadummaf jacha. Abbotin kabenya dumfan yero barbadamaniti. Konkolatota lachun ittiga watamumma isani akka baan imameti jram. Hoggasa darkan jiru duula birmadummaa fudhachuun ummata gurmeesse fuuldura hiriirun gara adda waraanaatti akka adulufi hoggansa kana irraawwannirratti tarkaanfi akka fudhatamu murteesseeti jira. Qaama meeshaa waraanaa mootummaa fi dhuunfaan hidhate hundi tajaajila duula birmadummaaf akka oolchu murtaa'eeti jira. Namni meeshaa mootummaa harkaa qabus kan dhuunfaan bitatee harkaa qabus Dula birmadumma wayyane ufira kola chuf taasifa mukana rati akka olchu murte da barseti jira manni marina nuama ram. Ummata dula birmadumma rati imma chajuru logistikim barbachisu akka diatu hoggais dar kanjiru iesi barbachisu akka rawatu himameti jiram. Jira toni nannicha karaguru ma e nanno isa egun lote sentuta ordofun kama dimila latu da barse lachun itiga watamumma isa akka baum motumma nannu amara fi manni mare nannu amara murte kana dabarsani ti jurum dula birmadumma bae bu'a qabeessa taahisuuf sochii godhamutti
Kamulin gare yokan nama dunfan gufuta an kami irattu tarkam fin barbachisu akka fudata mutta'u fin nabbilen tajajila akkalatan AMF ala magalota nanicha hunda kesati galgala saati lamam boda socha unkan indandamne ta'u manni mare nanicha ya'i arifachisa arda gaggesen murte seti jaram iga motum mannanno amara muddama hama kesa galun murte kana murte sen warri wayyani le yodula amma kanam egaletti murti akana kana murte seture iga murtichi murte ulfata dam murten kuni lul hama tude mutaa lulli amma de mukun gara oromiya gallanin arakko gudda dam igan da wata tafi wordota take na ka bajemo wan ta hunda fana bune wordofne isimbran genna tamsasni ke ne dile guya guyan eji marrasni darbu bi fasal bana ka isimbra ga uf worron youtube channel ke na subscribing godin youtube channel ke na subscribe goda da jecha ode fanno brat inde bine anga oliti de minutti tikarabbi ke sa nof jiradam